jedhe. Dhaabbata gargaarsaa fi nageenyaa, akkasumas tokkummaa fi jabeenyaa qixxee kan hin qabne, dhaabbata dhaabbataan olii, gati jabeessa keenya, Oromoota maraaf qaalii. Dhaabbata keenya, dhaabbata gargaarsaa, hundee tokkummaa Oromoo fi ijaarsaa, nu jaallattaa, nuuf jirtaa, kan qabdu nuuf hirtaa. Quuqama koo kaleessaa ijoollummaa kootii kaasee dhaabbata kana kan fiixaan naaf baase. Rakkataa gargaaree beelaaf dheebuu baasee du'arraa kan hambifatu. Hundeen keessan dagaagee Oromiyaa guutuu haa dhuunfatu. Jecha kamtu si ibsa, kamtu si madaala? Seenaa keen ol ka'a, dhalootatu dhaala. Abdii warra deegaa rakkataaf dhaabbatte, dukkana hiyyummaa isaanirraa qolatte. Dhaabbatni akkasii kan qomoosaaf yaadu, dhukkuba saba isaa ciniinnatee aadu, dhaabbata gargaarsaa cimaa akka sibiilaa, hojiinni hojjete hubadhaa ilaalaa. Gaafa haati deesse waan nyaachiste dhabde, ofiis beeloftee boquudhaa cabde, birmatee qaqqabee, hammatee ol qabee, jaallatamaan dhaabbataa nyaachisee obaase. Warri ati birmattee du'arraa hambifatte nagaadha. Naqamtee, Mooyyaalee fi Yaaballoonis ragaadha. Dhaabbata haqaa, guddisaa duudhaa fi safuu, fuuldurri kees ifa kan hin qabne gufuu. Waajjira kee guddaa Wallagga Bahaa Naqamtee godhattee, dameewwan kee jalqabaa Buraayyuu fi Adaamaatti eegaltee, Oromiyaa guutuu keessatti hundaa'uuf mul'ataaf karoora qabda. Oromoo hunduma Oromoon duudhaa fi safuu qaburraa akkam gargaarsa dhabda? Hin dhabdu nan beeka. Hin dhabdu nan beeka, kun qarqara. Oromiyaan Oromoon kan saa miti, ormayyuu ni gargaara. Tokkicha keenya qaroo Oromootaa, hirmaachisaa beektotaa fi hayyootaa, daawwitii Oromoo, agarsiistuu sabaa, biiftuu ta'ii fi tokkicha keenya jabaa. Lalisii, dagaagi, guddadhuu, addunyaa maratti mul'adhu. Kottaa mee waltumsinee waliin kaana, dadhabaa keenya gargaarree waliif taana. Nuuf jiraadhaa, yuunivarsiitonni Oromiyaa martuu, akkuma kaleessaa fi har'aa boris nu waliin jirtu. Galanni keessan guddaadha, abbootiin qabeenyaa kan nu waliin jirtanii, dhaabbata hawwataa fi jaallatamaa akkasii baga jaan agartanii. Loogoo kee ilaaleen hojii kee xiinxala, harka wal qabachuun tokkummaa fi jaalala. Bokkuun mallattoo abbaa gadaa fi faajiisaas eenyutu wallaale? Magariisni mallattoo misoomaati, misoomatu Oromiyaa dhaale. Gugeenis mallattoo jaalalaa fi nagaati, akkasitti uummachuun keessanuu gargaarsa waaqaati.